Alfa mabruuk misirroo teenya yaa meeyra ammaa jaarrattan bultii gaarii keeysaa baatan kophummaa dabaala keeysan dhufne walgeenyee guunne galmaa ustaazaa fi aziizaa misirroolee islaamaa milkaawaa jenna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan. Alfa mabruuk misirroo teenya yaa meeyra ammaa jaarrattan bultii gaarii keeysaa baatan kophummaa dabaala keeysan dhufne walgeenyee guunne galmaa ustaazaa fi aziizaa misirroolee islaamaa milkaawaa jenna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan. Dubbiitoo jalqabuudhaaf karabbiin dhiisu maqaa bismillaa duurfadheetiin bakkaan deemuuf sandaqaa falaka alhamdu rabbii xiyya mootichaaqa izzaateetiin rabbii koo uumte kullii makhluuqa ammaas qindiidha gootee irra hedduu makhluuqa gosti takkan bareedduu harki taran wal dhiqa ilmaan aadam kanammoo ni tolchiteef akhlaaqa tan jiruu isaanii ooftuu dubartiitu sawwaaqa isaaniin jette ni haadha wal godhadhaaqa kan daangaa dabre ammoo isaaniin jette beeka daangaa rabbii dabarraan boru azaaba dhaqa faaruun dhugaa siifaqaa siin faarsa yaa faarfamaa milkaawaa jenna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan. Guyyaan ka gammachuutii gammachuudhaan odeessaa afeeramneeti dhufne aruuza obboleessaa cidha ustaaz maaruufiif dhufne namuu as keessa namayyuu beeka billoo haadima diingameessa nama jabaa lammiintoo abdattu biyya keessa duruuni beeka inni waan jiruu saami'eessa hoggaa qindaa'ee namni jireenya wal qixxeessa akkas ta'uu waan beekuuf tazawwajuu murteessa dhiirotamtuun na baasaa jiree qalbii fageessa osoo fagootti yaaduun rabbiin suutan milkeessa aziizaa mustafaatiin oofee walirra geessa rabbiin waliif uumeetii isaa waliif qindeessa guyyaan isaanii irra geenyaa wal baasa yaada keessa. Alfa mabruuk misirroo teenya yaa meeyra ammaa jaarrattan bultii gaarii keeysaa baatan kophummaa dabaala keeysan dhufne walgeenyee guunne galmaa ustaazaa fi aziizaa misirroolee islaamaa milkaawaa jenna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan. Arraas dabaala diiniin dhufe kunoo burraaqaa guyyaan ka gammachuutii gammadeetiin dhawwaaqaa warra waliif dheebochaa turan barii barraaqa arra rabbiin gargaaree keeysaa nuuf baase dhooqa goottan dhugaa misirroo tolche rabbiin akhlaaqa lamaan wal harkachuudhaan jalaa nuuf baate qeeqa warra dhugoomteef hawwiin turte baroota meeqa warra dhugoomteef hawwiin turte baroota meeqa isaa qofluun agarree duraan yaadeen nu jeeqa arra maal harka dhiiroo ustaaz maaruuf ni seeqa aziizaanis gammaddee garte hubbii haqiiqa ni sawwarraa singiloo ni mee biraachi hiiqa jalaa nuuf baatan cinqaa jireenya singilummaa milkaawaa jenna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan. Bultii halaal jaarrachuudha milkiidhaaf bu'urri haadha manaa qaceeltuu qaruutee qabdu surri dubartii diin rabbiitiin guddisaa tolche warri abbaa manaa kabajjee tanitti gootu qadri ajaja isaa qeebaltee qaalii isaa gootu amri abbaa manaa qaceelaa haalaaf amalli gaarii kan yeroo aare obsaan mo'achuu beeku aarii wal harkannaan ta milkii irraa banamte qarri hunda qaceelaaf yooniif waliif qaceele jarri ittiin jabaattu amriin yoos ni laaftiif hundummaan milkaawaa jenna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan. Zabana namni bultii akkan jaarranneef danqaa walitti hee dargaggoon jiru sobaa wal cinqaa soba wal soorachiisuu bilcheesse akka marqaa sobaan faalamte sammuun dhalootaa taate carqaa sodaan rabbii dhabamtee ta'e namuu sulaaqaa sodaan rabbii dhabamtee ta'e namuu sulaaqaa laallaan hin gartu arraa khadiin rabbii akhlaaqaa himuusin dhumtu yoon siif hime akhbaarri humqaa himuusin dhumtu yoon siif hime akhbaarri humqaa janaan janaan akhoytee khalqii wal goote hunqaa wal gubde singiloonni walirraan geesse cinqaa wal gubde singiloonni walirraan geesse cinqaa. Garee janaajjantootaa ta'e ibliis jaaree firqaa. Firraa eegaa shayxaanni qaanfii namarraa mulqaa. Maddi rakkoo tanaatii wallaalurraa burqaa. Bultii jaaruun nu dirqaa hubadhaa islaamummaan. Milkaawaa janna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan. Mushurraa teenya qaalii baganuuf jaaramtanii jireenya diigamaa san baganuuf waakkattanii ganda hiraarsan keessaa ganaaf uttaafattanii kophummaadhaan as booddee isin hin rakkattanii ganaa halaal waliitii xiqqolleen shakkamtanii wajjin jiraattan jiruu bu'uura kaayyattanii waliin fooyyeeffattan harka harkaan qabdanii dambii ittiin jiraattan bareedduu baafattanii dambii ittiin jiraattan bareedduu baafattanii gufuuyyoo argamtellee malaa mariin furtanii gagammadaa namuutu guyyaan irraa aruuzaa giiftii irraan tanaatiis rabbii kanneef ustaazaa warqii namuu kajeeluu elteesii miiraazaa carraa keetii bareedee gammadii yaa aziizaa ganaa jiruu mi'aadhaa dhandhamuuf deemta lazzaa akka diinnuuf kaddamuuf ooluufi qabda guuzaa khidmaas akka laaffifne ta'uufi qabda gaazaa Ustaaz Maaruuf atilleen jabeessimee aziizaa Ustaaz Maaruuf atilleen jabeessimee aziizaa amaanaa firra fuutee jirta miyyoomi haazaa alfa mabruuk misirroo teenya yaa meera ammaa jaarrattan bultii gaarii keessaa baatan kophummaa dabaala keessan dhufne walgeenye guunne galmaa ustaazaa fi aziizaa misirroolee islaamaa milkaawaa janna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan kophaan hamtuudha jiruun namaa waliin bareeddii bultii halaal jaarrannaan jiruun toltee miidheeydii tana beekaaf rabbiinuu godhee nu uume qindii bultii jaaruun sunnaadhaa irraan duroomu hundi jaaramuudhaaf singiliin hundi fadhii ni qabdi hanga geessuu qaaxaroon rabbiin dabarse firdi eeggachuudhaaf namayyuu callisee taa'a abdiin isin ammoo misirroonni arra taatan qindii isin ammoo misirroonni arra taatan qindii faarfadhaa rabbii keeysan dagachuun qabdan hamdii Aziizaan Ustaaz Maaruuf harkattee taate qindii Ustaaz Billoo bareedaa barsiisaa diin ashaddii milkooyte yaa Aziizaa waa sirraan dhumtu hamdiin Ustaazni kun nu jabaadha irraa qabna abdii Ustaazni kun nu jabaadha irraa qabna abdii akka daran jabeessuu qabdu sidhaabna fardii akka jabaatuu fiddii diin irra nuuf jabeessii deeggarii nuuf gargaarii khidmaa diiniif qopheessii jiraadhaa janna wajjiin nuuf dheeradhaa mee umrii ta diinii fi duniyaatiis isiniif meeysee kuurii hayaata gammachuu kan qabne cinqii firaarii jiruu teessan bareechee haa godhu janna gaarii diiniif duniyaan badhaasee isinaa baasu aarii wajjiin turaatii wajjiin horaa ilmaan gaggaarii bultiin teessan bareeddee siniif haa laaftu amriin mabruuki alfa mabruuk nuuf jiraadhaa fil khayrii alfa mabruuk misirroo teenya yaa meera ammaa jaarrattan bultii gaarii keessaa baatan kophummaa dabaala keessan dhufne walgeenye guunne galmaa ustaazaa fi aziizaa misirroolee islaamaa milkaawaa janna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan alfa mabruuk misirroo teenya yaa meera ammaa jaarrattan bultii gaarii keessaa baatan kophummaa dabaala keessan dhufne walgeenye guunne galmaa ustaazaa fi aziizaa misirroolee islaamaa milkaawaa janna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan milkaawaa janna wajjiin sinaa milkeessu rahmaan.